كون TV أورميا مقالة تورنتو راسني درب داوتو TV أورميا مقالة تورنتو أشما أكام حركفوني حركو بي أدانس لكمدي يا إجرا من هيدا متوما ويانا كيسات أقابا يدافي أماني هيرو أما كان بيا لا كان جراتا كيسا نما سدوجين أبو غربي نوري كافيف ديبي كور إسني دابرسي ورابي فيديو كان أجر سكايب سرو ورابميف quality ni sagar sikada ifama gudda sinkafan ani gruma gamada Kulala TV Oromia Magala Toronto 3 camera mani dawi garis ni hawuna kalatoma amma pura bafachum dande nyek jecha lukalaman mo waliti edo plastic punyo plastic raw jatam kan akan matin jarati agarsiise kongresa keessatti hoggaana haa ta'u jedhabeeti mana akan matti gadi kun hundinuu gaawree gama agaruu miidhaan narra ga'e hedduudha hunda tiidhaa lakkaa hin fitu ani lubbuudhaanuu jira ilmaan oromoodhaa tahiree akkanaa hin harkatin ana biratti bar namoota fixan hedduudha oromoota hidhamtooti kumaatamaa wal jiran lakkoofsi galmee hidhaa kootiillee baay'ee nama gadi yeroo jaja afaadatti hidhame gara kuma afuriiti lakkoofsi kee kana keessa harki 80 oromoo turan mana hidhaa sana keessa achittis miidhaan irraan ga'anii keessumaa qaamni koo hunda dadhabee tolega daawwattoota TV Oromiyaa akkam jirtan jecha har'a keessummoota isin qabannee dhiyaannee irra isaanis obbo Hussein Ahmed Norway irraa magaalaa Oslo jechuudha akkasuma obbo Ababa Itana Washington DC US akkasuma obbo Fayyera Nagara DC irraa jechuudha isaan sadeenu tole gamee dura maqaa keessanii sila isinummaan akka gaariitti if barsiistanii gaariidha obbo Hussein irraa jalqabne Gari fayyata ani maqaan kiyya Hussein Ahmadi bakkiniin jiraadhu Norway magaalaa Osloodhaati jireenya baqaatiin achi dhaqe gaazilaa beekamaadha Oromoon biyya teenya qabnee biyya dhablee taanee odoo biyya qabnu qabeenya odoo qabnu qabeenya keenya keessaa baanee biyya alaatti lubbuu teenya baasuudhaaf dirqamne sababa saniiniin biyya san dhaqee achi jira achirraa hin gamana dhufe walgahii guddoo takkaatiitu jiraachuu ture addunyaa sanarraa namoonni dararaan adda addaa irra geesse bakkatti walgahan Washington kanatti walgahii guddoo takkaa ture walgahii kanarraa qooda fudhadhee miidhaa anaa fi ilmaan Oromoo ammallee irra gahaadhaa jirtu tafuula dura gahuudhaaf jiraatuu fi keessaa'uuta ammatti hammaattee jirtu sana ummata addunyaadhaatti himuudhaa fi mootummaa angaawaa keessaa'uu mootummaa Ameerikaadhaa ka mootummaa abbaa irreedhaa mallasaadhaa gargaaraadhaa jiru kanaan mootummaa abbaa irree gargaaruurra humnoota dimokiraasiidhaa gargaaraadhaa ummata rakkataa cinaa dhaabbadhaadhaa gargaarsi keessan nama fixaa jira nama ajjeesaa jira nama miidhaadhaa jira kana keessa deebi'adhaa laalaadhaa jennee isaanitti himne koongiresa isaanitti illee dheeyinee bal'inaan itti himnee kana faa godhuudhaaf hin gamana dhufe waa'illan kiyya warreen na wajjin jiran kunis amma duraas waan akkasii godhaadhaa warreen turani anillee ammaan duraas biyya biraatti mootummaa tokkummaa mootummaa jedhatti komishina mirga ilma namaa keessaa warra darara ilmaan namaarra gahan kan morman komitee san keessatti dhaqee rakkoo Oromoodhaa kanarra gahe qofa himuu odoo hin taane ilmaan Oromoo irratti rakkoo gahaadhaa ture Jeenevaa dhaqee bara 2010 November dabre keessa ibsatiin ture haaluma san wal fakkaatuun har'aan tanaas bal'inaan kanarratti ibsuudhaa fi roorroo ummata keenyarra gahaadhaa jiru bal'inaan gadi isaanitti himuudhaafi. Tole itti aanee obbo Abbaba. Ayyee maqaan koo Abbabee Taanaa jedhama as Washington DC jiraadha. Sagantaan torbee darbee gaggeeffame kuni waggaa 3ffaadhaaf addunyaatti mankaraankummoota haala miidhaa abbaan hirree mootummaaleen abbaa hirree
namarraan ga'an irraa baraarfamanii warreen asitti wal ga'anidha. Isa yaadachuudhaaf ture sagantaan kan gaggeessine ani waggaa lammaffaadhaaf fuula irratti fudhadhaa. Waan biyyaa bahe waggaa lama dura jechaadha. Sagantichi keessumaa kan xiyyeeffate mootummaalee abbaa irree ta'an kan nama mankaraarsuutti, nama dararaa hamaa namarraan ga'utti, nama ajjeesuutti, nama ukkaamsuutti, nama dhabamsiisuutti amanan isaaniin mormuudhaan sagalee addunyaa taanee ba'uudhaa fi kanas immoo gaaffii keenya akka dhala Oromoo tokkootti miidhaaf anarras ga'ee uummata koo kumaatamatti lakkaa'amanirra ga'aa jiru qaamilee mootummaa Ameerikaa fi kan mirga dhala namaaf falman qaamilee adda addaatti gaggeeffamne irraa kun kan jalqabe barreen gaddaa gara steeta Georgia jedhamutti deemee Columbus magaalaa Columbasitti walgahii wal fakkaataa irratti affeeramee dhiyaatee rakkoo kana rakkoo keessumaa Afrikaa Itoophiyaa keessatti uummata Oromoo irra ga'aa jiru ibsee deeggarsa guddaa argadheen jira. As deebi'ee baranaa magaalaa New Yorkitti sagantaa Amnesty International qopheesse irratti affeeramne yaannee waa'ee mankaraarfamaa yookiin torcharii haala nuti irra ga'aa uummata keenya irra ga'aa jiru irra ga'ee ibsa bal'aa ga'aa jennee sarrattis deeggarsa guddaa argannee miidhaa keenya addunyaatti ibseen qabsiisee jira. Inni baranaas haaluma kanaan itti bara koongireesii dhiyaannee koongireeshinaal hiiriingi irratti illee rakkoo keenya rakkoo uummata Oromoo akka rakkoo bal'aaf gadi fagoo ta'etti dhiyeessinee koongireesii Ameerikaa keessatti jechuudha. Hubannaan ga'aanii fi gadi fagoon akka irratti qabatamu goonee jirraa jechaadha. Tole egaa obbo Fayyeera magaalaa itti aani dhiifama yeroo tokko waan isin biraa waan wacu jira moo anuma biraa dhaga'ama? Nu bira waan jiru dhiifama. Tole obbo Fayyeera. Egaa ani maqaan koo Fayyeeraa Nagaraati. Kan inni jiraatu asuma Washington DC'ti. Waan kana kan eegale bara 2004tti. 2004tti Dr. Mazgabuu Ifaa Jarmanii dhufanii wajjiniin calqabne as bakka Dupont Circle bakka jedhamutti waliin calqabne jechaadha. Ani ittuman fufee achi gabaabseetuma isinitti himuuf warri dararama kanarraa baraaramne community of healing kan jedhu tokko uumne jechaadha. Community of healing jechaan nutumti ji'a wal geenye waan nurra ga'e kana walitti dubbachuun qalbii keenya irratti saayikooloojii keenya irratti maatii keenya irratti waan inni ga'e haasa'uudhaan walitti haasa'uu calqabna jechaadha. Sadarkaa lammaffaa irratti immoo mee uummatattis baanee haa dubbannu. Community keessa jiraannu kanatti baanee immoo haa dubbannu waan inni duraan ga'e jenneetu kaane. Achis kolleejota adda addaa, mana barumsaa adda addaa, yuunivarsiitota adda addaa, waldaa amantii adda addaa haasa'uudhaan egaa grassrootii ol kaanee ol guddachuudhaan amma warra namoota siyaasaa bara politicians bira ga'uu geenye jechaadha. Tole egaa mee akka tasaa ta'e isin sadeen kun kanaan dura wal beektu moo amma isuma kanaatti walitti isin fide? Dura akkuma kaase Dr. Mazgabuu wajjiniin bara 2004tti wal barree Abbabaan immoo seenaa isaan beekan ture waan irra ga'e Ethiopian Airlines hojjechaa turre anillee achitti isaan beeku
namoonni eerlaansii keessa hojjetan namni bakka kee bu'ee jira akkuma kee namni dararama guddaan irra ga'ee jira jedhanii natti himanii asii waldaan amantii Oromoo yeroo tokko walgahii qabu ture achi dhaqeetan namoonni wal na barsiisan isaan abbooba wajjin jechaadha. Kottuu waldaan inni kunis si hubachuu hin danda'u yookaan Oromoon koominitiin illee hubachuu hin danda'u. Kottu koominitiin si hubachuu danda'u jira kottu jedheen ofitti dabalate jechaadha. Afee miseensa ta'ee amma gaa humna akkasitti dabalachaa deemne jechaadha. Tole gaaffiin silaa isin sadeen kun isin sadeenuu wal beektamoo kan dura ammuma wal bartan jechuu barbaadeetan ture? Kan egaa Awurooppaatti deebi'anii egaa yeroo jedhan Dooktar Mazgabuu fa'aa immoo Huseen quunnamanii Noovembar darbee akkuma dhaga'ametti egaa miidiyaa adda addaatiin akka hubatametti wannitu ture Convention Against Torture kan jedhu qaama United Nations'ti. Inni waa'ee Itoophiyaa ilaalaa ture. Yeroo waa'ee Itoophiyaa ilaalaa ture Dooktar Mazgabuu wajjin Oromoo bakka bu'anii kan dhiyeessan obbo Huseenii fi Dooktar Mazgabuu turanii.Anii fi Abbabaan immoo Amnesty International fi City University of New York mootummoota walta'an ta'anii New Yorkitti qopheessanii turanii nuti immoo yeruma tokko innaa isaan Jeenevaatti qopheessan immoo New Yorkitti testimonii keenya kennaa turre jechaadha. Waan uummata Oromoo waan nurra ga'e waan uummata Oromoo irra ga'u barreeffamaan dhiyeeffadhee dubbiidhaanis barreeffamaanis akkasitti jechaadha. Gaaffii kee deebisuudhaaf gabaabaadhatti isaan lamaan duraan akka wal hin beekne haasawa isaa daawwateen jira Abbabaa fi Bayyeeraan. Anaanis akkasumatti wal hin beekne amma hoggaan gamana dhufuudhaa deemu Abbabaa eegumaan as dhufee wal agarre Bayyeeraa namoota silaa rakkoon akkanaa irra geessee waan kana keessatti qindeessuu irratti qooda qabaniiti namni Oromoo tokkodhaaf ni jira jedhanii natti himanii. Bilbila isaatiin naa kennanii an bilbilaan kunname malee duraan wal hin beeknu asumatti fuudhaanis wal agarre eegumaan Waashingitan dhufe jechuudha. Tole galatooma mee guyyaa lamaan sadeen kana wanni isin dabarsitan kuni akkuma reefu himtanitti koongireessis dheetanii turtanii White Houses akka viiziitii akka gootan fi bakka adda addaa akka dheetan reefu nu ibsitan mee amma gabaabumatti isin sadeenu bu'aan waan amma isin gootan kanarraa argamu keessattuu Oromoota amma naannoo biyyatti mootummaa gabroonfataa jalatti yeroo ammaan tanaa hidhaa keessa jiran torcharii garmalee irra gahaa jiru kanaaf bu'aan inni yeroo gabaabatti dhalchuu danda'u ni jira jettanii yaaddu yoo jiraate maali? Gaariidha. Silaa wanni takka hoggaanii fi godhamtu yeruma takkatti yogguma takkatti firii baaf jedhanii ilaaluullee ni ulfaata. Haa ta'u garuu nuti miidhaa nurra ga'e akka namoota miidhameetti miidhaa nurra ga'e ibsine akka fakkiitti garuu nuti namoota kan keessa namoota kumoota kurnan hedduudhatti lakkaawaman keessa nama tokko ta'uufa akkasittiin ibseenuu namoota hiree hin argatin rakkoon isaanirra geesse hin saaxilamin hedduudhaatiitu ukkaamamee jira. Kana keessa nama tokko qofa'anii akka namni kuma kurnoota hedduutti lakkaawaman jiran tinsiin. Kanaaf rakkoon ammaan tana ummata keenyarra jirtu kanurra ga'e kun ammoo itti fufeetu jira ammallee deemaadhaa jira. Kun dhaabbachuudha qabaa jenneen kun dhaabbachuu akkitti qabu immoo isintuutu mootummaa kana gargaaraa jira mootummaa gabroonfataa gargaaraa jirtanii gargaarsa keessanillee nama fixaa jira irraa dhaabuu qabdan gaaffiilee itti qaamna keessaa kana kan biraa ammaan dura ummata Oromoodhaa miidhuudhaaf sababa wayyaaneen ummata keessaa addi bilisummaa Oromoodhaa shoora keessituudhaa jettee ture. Kana godhuudhaaf ammoo mana gubdeeti
nama qaltee fiilmii kaakaadha addunyaa sobuudhaaf garsiisaa ture. Kana gaaffii kana ittiin kaase jira warra koongiresaatti. Hoggaa namni tokko nama qalu, hoggaa namni tokko nama ajjeesu, hoggaa namni tokko dubartii ijoolleedhaa fi beeyladaa mana keessatti wali qabee itti qollafee gubu. Fiilmii kaasuudhaatiitu dandamuudhama. Namoota mana guban san, namoota nama qalan san akka nama hin qalle godhuudha. Kuni addunyaa sobuudhaaf fiilmii akkanaa wayyaaniin amma dura taphachaadhaa turte. Ammaan tan ammoo kana biraa dabarte ummata Oromoodhaa fixuudhaaf akka waan gartee sababa argachuudhaatitti adda bilisummaa Oromoodhaa juun dabre kana keessa paarlaamaan isaanii kophaa fi ce'anii kophaa isaanii filame kuni shoorarkeessituudhaa jedhee murtii dabarsee jiraan jedhe. Kuni wanti kanaa kunillee dhugaa akka hin taane nuti mirga keenyaaf qabsaa'uudhatti jirra malee waan shoorarkeessituudhaa wajjin walitti nuudhi adda bilisummaa Oromootiif akka hin jirree itti himama. Kanaaf gaa wanni inni fidaa jennee amannu tokko waan wayyaaneen sobaan deemtu kana soba isiidhaa itti himneeti jira. Isaanummaanuu isii tana gargaaraadhaa jirtanii ummata miidhame, ummata sagalee hin qabne, ummata kana cinaa dhaabbachuudhaatitu nama baasaa. Amma sochii biyya keessaa jirtuutu jira. Dargaggoonni keenya kaaniitu jira. Sochii akkanaa kana gaa dhaabuudhaaf hawwan walitti qabdee wayyaaneen sosodaachisaadhaa akka jirtu. Ijoollee keessan qabadhaa jetteeni. Dargaggoota illee walitti qabdee sosodaachisaadhaa akka jirtu. Kaan illee hiitee dhabamsiisaa akka jiru. Yuunivarsiitota hedduu keessatti nama hidhaadha, ijoollee hidhaadhaa kaan dhabamsiisaadhaa akka jirtu itti himu. Kan ammoo faana bu'aa laala. Ammuma yeroo amma nuti isin dubbachaadhaa jirru kana nama hedduutiitu toorchariidhaan waxalamaadhaa jira. Nama hedduutiitu hidhamee dhabamaadhaa jira. Kana hunda gurraa keessan banaati dhaggeeffadhaa. Yeroo ammaan tanaa bakka akkasiitti jennee barreeffamaan illee kadhaleessina keessatti magaalota rakkoon ammaan tana babal'inaan keessatti mul'attu Oromiyaa guutuullee taatu yeroo ammaatu waan akkasii jira jennee agarsiisne ni jira. Isaanis gaa akka kana faana bu'an waada nuu galanii jirani. Kanaaf fuula duraas yoo jabaannee bakka jirru nu hundinuu waan dandeenyu goone waa tokkotti ni baana jeetii nama. Akkuma sila ibsee dorgommii darbe keessa sochii goone keessatti koongireesmaanii 33 ol kan haasofsiisne haasaa keenya keessatti wanti nuyi jala murree jabeessinee hiyyannee gaafanne Itoophiyaa keessatti mirgi dhala namaa keessumaa mirgi Oromoo uummata Oromoo garmalee miidhamaa akka jiru kun yeroo adda addaatti seera qabeessan taane mootummaan sun baasuun isaan golgamuudhaan war and terror isa jedhuun terrorismii lolla maaskii jedhuun miidhaa dhala namaa irratti caalmaadhaan geessisaa isa jiru kana kan sponsor godhaa jiru literally isintu torture akka nu godhatti yemmuu mana hidhaa keessa turrellee Oromooti dhalli Oromoo mana hidhaa keessatti gubataa jirullee kan inni yeroo adda addaatti walgeellee komatu isinidha. Isini kan warra murteessuu danda'u kana harkaaf irree taatanii kan raawwachiisaa jirtan haala kanaatti hubannaa kun nurraa akka dhaabbatu akka nurraa dhaabsistanii iyyannaa jedhu dhiyeessine kanarratti congressional hearingii kana booda congressman lama kan kanaan dura human rights commission keessatti qooda fudhachuuf eeyyamamoo hin turre keezii keenya erga dhaga'anii booda dhimma keenya jabeessinee dhiyeeffanne irratti hundaa'anii battalumatti mallatteessanii jiru. Human rights commission keessatti qooda fudhachuudhaaf miseensa ta'uudhaaf gara booddeetti deebi'ee wanti ku barbaade barreen gaddaa seneetoroota haasofsiisne keessaa an mataa kootiin seneetara sadii haasofsiise keessaa seneetara Feingold kan jedhaman seneetara Wisconsin turanii isaan waadaanuu seenanii follow up akka goonu waadaanuu seenanii yeroo muraasa booddee resolutionii tokko mootummaa Itoophiyaa laachisee dhiyeessee ture seneetara Feingold. Haalli sun utuu adeemsarra jirudha akka carraa egaa jijjiiramee waliin uumame baranallee congressman New Jersey haasofsiisne
akka garii tokkotti jechuudha. Isaan illee waadaan isaan keessatti tarkaanfii akka yeroo muraasa keessatti fudhachuu danda'an akka wanta kana biyyenyaan qoratanii murtoo wayii darbuu danda'u waadaan seenanii jiru. Kan ammoo akka fuulaa fi goonuu nutti himanii karaa kanaan itti bufnaa jechaadha. Evoluushinii wayii haala qabiyyee mirga dhala namaa keessumaa mirga dhala Oromoo laalchisee akka waa tokko nu raawwatan jechaadha. Kana yeroo gabaabaa kan nuti kun gaaffii gaariidha. Gaaffiin kun bu'aa maal qaba yeroo jedhamu ani mataa kootiin campaign kan godhu kan hin calqabe talking to the American people mootummaa dhiisuudhaan grassroots akkuma armaan olitti ibse mana barumsaatti kolleejotatti yuunivarsiitotatti waldaa amantiitti haasa'uudhaan nama baay'ee nama hedduu bira qaqqabne jechaadha. Isaan gara mootummaatti wal nu dabarsa jechaadha. Talking to the American people jedhee isaanitti dubbachuudhaan jara kana kan achi nu ga'e malee nuti olumaa kaanee achi ga'uu hin calqabne ture roobii wayyaanee bira darbaman. Tooftaa nuti qabanneetu kana achi nu ga'e. Lammaffaa immoo akkuma armaan olitti isin ibse community of healing tokko Washington keessatti kan dhaabbate the Torture Revolution and the Survivor Support Coalition International headquarter isaas Washington keessa ta'e asitti qabna ture. Waggaan immoo United Nations Torture Survivors Week kan jedhamutu jira. Yeroo sana addunyaadhaan dhufu jechaadha. Inni immoo International Community of Healing jedhama. Isaan wajjinis network goona jechaadha. Network kana goonu addunyaatti immoo koozii Oromoo kana advance goona promote goona jechaadha. Fakkeenyaaf amma yeroo Hussein argan hundi isaanuu haraatti hin taane. Hussein hunda isaanii beeka ture. Torture survivor addunyaarraa dhufa. Tokko surumaa ijoolluma ishee biratti otoon heerumuu baadhee arman sitti heerumaayyuu jetteen jechaadha kun. Hojii salphaa miti kun hojii bu'aa guddaa qaba. Uummata addunyaa bira geessaa warra siyaasaa uummatatu warra siyaasaa kan warra hoogganu filata. Kanaaf uummatan sodaatu kanaaf uummata dhaga'u biyya Dimokiraataa taatu bu'aansaa guddaa. Tole. Okay, to fulfill. Aye, waan tokko kanin dabaluu barbaadutu jira. Rakkoo geggeesse itti himne kan biraa bu'aan isaa maali? Waan jiru fakkeenyaaf barattoota yuunivarsiitii adda addaa irraa dhufanii jiran sammarree kun kan hojjetaman. Isaan kun dhaloota haaraa boru aangoo qabachuudhaan rakkoo biyyattii keenya keessa jirtu san hubatanii rakkoo mootummaan isaanii hubatanii jijjiirama tokkoon as ba'an. Isaanummaanuu mootummaa isaanii irratti illee dhiibbaa godhan qaban. Kan biraa barsiiftuun isaan kana qindeessituun isaanii koordineetan gootu isaanuma kanattuu mee naa himii naan jetteeti guyyaa sabtiidhaa White House duratti waliin geenyeeti achi oolle. Achitti hiriirallee akka fakkaatus ta'a garuu namoota miidhaman yaadannee warreen sababa kanaan miidhaa dararaan irra geesseen dhuman warreen sababa kanaan dhabaman warreen rakkoo sana keessa jiranii hiree akka nuti argannellee argatanii walitti dhufuu hin dandeenye yaadannaa jenneeti ganama sa'a 7 irraa eegallee hanga guyyaa galgala keessaa sa'a 7 achi ture. Yeroo kana keessatti immoo waan adda addaatiif godhaadhaati ture. Mootummaa Ameerikaatti illee ergaa adda addaa dabarsaadhaa ture. Itti dubbachaadhaa ture. Bakkatti nama hidhanii rakkisan hundaa'u gaantaa namoonni faanlee akka cufamuu irra jiru. Waada seente hin guunne Obaamaadhaan jechaadha. Waan akkasii faadhaatiif kana fakkaatu dabarse. Saniif bu'aan inni qabu hedduu. Kan biraa asirratti kan hin tuquu barbaadu. Namoota silaa miidhaan akkasii irra geessee karaa biyya Somaaleedhaa Hargeysaa irraa dhufee ichi isin bira Kanaadaadhaatti lubbuun isaa dabarte. Miidhaan yeroo adda addaatti irra geessaa ture. Muhammad Ahmad Rabbiin jannata haa kennuufi warra isaatillee maatii hundaa'uu hiriyoota qabsaa'ota Oromoodhaa hundaa'uu haa jajjabeessunillee warra kaayyoo isaaniifaa bakkaan ga'u haa godhu. Kanallee achirratti kaafne guyyaa duraa
gaaffii fi deebisaa inni amma dura yuunivarsiitii takka keessatti saayikoloojittiin takka dubbifte xalayaa kana heddummeessineeti miidhamoota addunyaarraa dhufanii fi warreen mirga ilma namaatiif dhaabbatan hunda kunoo waan akkanaatiitu jira har'aan tana nama yeroo akkanaatti bakka akkasiitti dhufee akkasitti du'eetutu jira rakkoon biyya keenyaa bal'oodha jennee itti himtu san boodaan guyyaa filaatirree White House san biratti walitti qabamnullee akkuma namoota hunda bakka takkatti yaadanne isallee addatti kophaadhatti yaadanne maaliif duuti isaa sun haaree waan taateef duuti isaa sun amma ta'uu isaatii fi kan nama gaddisiiftuu ta'uu isaatiin kophaadhattuu yaadanne maqaa isaallee yaamnee jechuudha. Gaa haala kanaatii fi kan kana fakkaatu faana goone bu'aan wanti tun fiddu fuula durallee arguudhaaf jiraannu akkuma nuti jabaannee dalayneen isin kafiduu dandeenyu ammoo abdii waan nu kanan irraa kaane gaariidha taa jenneetti yaada. Yaa waan inni xiqqootti dabaluu barbaadu asirratti akkuma Abbabaan jedhee nuti amma carraa arganneetu inni Itoophiyaan Airlines hojjetaa ture anis Itoophiyaan Airlines hojjechaa ture achitti sadarkaa maaneejmentii keessa ture biyya adda addaas dhaqnee ijaa arganneef nuti viizaa argachuu kan dandeenyu nuti carraa ijaa arganneef warra carraan argatiin obbo Hussein jedhe kuma kudhanii kuma dhibbaa warra lakkaan warra carraan arganneef dubbachuutu nurra jirra jenneetu kaan bu'aan tokko kana jecha lammaffaan boosa scare tactic wayyaaniin itti gargaaramtu kana jecha Mandeellaadhaanis kooministii jechaa turtanii har'ammoo wayyaaneen the war on terror jedhu kan akka scare tactic kaardii kana taphachuu dhayaalti kunoo ilaalaa kun akkanatti nama terrorize gochaa jirti akkanatti nama naafessaa jirti akkanatti namni isaanii illee manni hidhaa afaan Oromoo dubbata jedhee dubbatee ture hidhamuu dhoowwaa otoo hin ta'in mana hidhaatti kunoo kanatu Oromoo irra gahaa jira jennee keezii Oromootu addunyaa kana keessaa ifa ol bahee mul'ate mankaraarsota dararamarraa baraaraman keessaa kan Oromootu filatamee kan Huseentu bakka keenya bu'ee congressional hearing irratti dubbate bu'aansaa guddaadha jechuudha. Tole galatooma sadeenuu dhugatti ibsa gaarii ibsitanii gaafii silaan qabullee na jalaa fixan jechuudha takka takka isin gaafachuu ka'e na duraa fixa waan hundooftanii mee amma karaan itti dabruu fedhu hojiin keessan dhugatti hojii boonsaa hojjechaa jirtanii galanni keessan gaabilisummaa ta'a warra waan kana isin dura hojjechaa tureetu jira namootuma Oromoo kan yeroo adda addaatti qooda irraa fudhachaa turanii rakkinuma gahee kana himachuudhaan kan amma fakkeenyaaf namoonni sun warra mootummaa maslaa amma isin himattan kanatti faagaleettu jira inni sun haalli dhiibbaan waan kanarratti fidu jira maaliif jarri isin dudubbistan kun fakkeenyaaf kunoo namni dheengadda akkana jedhu namni kunoo galaa jirani wallistoonni galaa jirani namoonni keessan kan waa barate galaa jiran kun hundi nagaan biyya keessa jiraachaa jiran isin qofarra duuba rakkinni yeroo san gahe amma yoo deebitan rakkoonuu hin jiru isin jechuun mala inni sun warra akkas akkasii sun dhiibbaan hojii isin hojjechaa jirtan kanarratti fidu jira. Waa tokkon jiru kun suni warra habdii kutateedha desperados nuti dhimma hin qabnu warra akkasiiti kun immoo qabsoo keessuma jira maal wayyaanee keessa beekatu galaa ture warra central committee keessa feudaliin garaan itti guddatee garaan yeroo itti hir'ate beela hin dandeenye galuu danda'a har'allee galuu danda'a sana miti har'a human rights watch wajjin hojjechaa jirra practically waan isaan hojjetan bara dhufu immoo kana caala namni wayyaaneedha jechuu yoo qaaneffachuu baate nu harkisu yeroo xiqqoo keessatti irratti hojjechaa jirra beektonni Oromoollee keessatti qooda fudhachaa jiru waan isin scare tactic jedhamu kana itti gargaaramtullee akkuma obbo Hussein hibse harkaa wanti fashalee jira wanti garagalatti ta'e yookaan backfire itti godhee jira isarratti capitalize goonee warra human rights watch wajjinis hojjechaa jirra
dokumentiin tokko dhiyoo kanatti wal taanee oosaa wajjin taanee komunitii Oromoo wajjin taanee warra kanarraa irratti qooda fudhatan illee biyya alaa jiru isaan wajjin taanee daran wayyaanee addunyaatti saaxiluu irratti ni hojjanna jedhee kan